Fuuldurri keenyi lola guddaatu jira. Isuman sila jalqaba irratti kaase, sabaaf sablammiin Itoophiyaa keessa jiru hundumti isaa hidhatee wal hidhachiiseera. Hidhatee kan waliin hidhachiisne saba Oromoo qofaa. Sabni kun ammoo nuutiin qabaa jechuudha. Sabni kun nuutiin qabaa, hanga lakkoofsa saba kanaa geenyee waan sabni kun nurraa eegu kennuufoo baay'ina miti dubbiin. Hojii sammuu hojjechuu. Koomaa girrisaa mannaa tokkicha risaa wayyaa jetti Oromoon. Isa kana immoo Waraanni Bilisummaa Oromoo 10 taatee 1000 ariitee agarsiisteettii jechuu. Isa akkasiif qophaa'i. Waraana dabeessa, waraana ayyaan laallataa, waraana qoonqoon dandeenye, waraana rakkoo hin dandamanne taatee gadi baatee maqaa Waraana Bilisummaa Oromoo hin balleessiini. Isa kaleessa turetti daran dachaa dabaliitii injifannoo dabaluuf of qopheessi malee. Kanaaf nama rifeensa dhahatee deemu, nama hidhannoon irraa bareedu argitaniituma waraanan ta'a isiniif fakkaatee akkasiin dhuftan yoo ta'e, sun baay'ee dogoggora guddaa jechuudha. Osuma baqattuuti jeefamta. Kanaaf iyyuu guutummaa guutuutti gootummaan of kenniinsaan loltuu bilisummaa ta'e. Loltuun bilisummaa ammoo samiitii gaditti dachee bal'oo kanarratti wanni isa daangessu hin jiru. Ka biqilee lafarra jiru magariisni kun hundi nyaata isaati. Daangaan isa daangessu hin jiru, dacheen diriirtee kun hundi ejjennaa miila isaati. Kanaafuu eessattuu hin daangeffamiin waa gochuu dandeessa. Namni eessatti si gabroomsee sammuu kee qabate hin jiru. Bilisa taateetu saba bilisa baasuuf deemta. Kan kanaa achi ka ofiiyyuu bilisa hin baane, ofii bilisummaa iyyuu hin qabne, ofiiyyuu waa gochuu hin dandeenye sabaaf waa godhaaf sabni nurraa waan abdatu jechuudha. Akkaataa kanaan eebbifamtan har'a. Kanuman siniin jechuu barbaada. Haasaa hin dheeressu jedhee haasaa sinitti dheeressee, baga ittiin sin gahee. Gara dirree lolaattidha bobbaatu. Dirreen lolaa keenya immoo bakka amma jirru kana qofaa irratti murtaa'uu hin qabu. Goleen Oromiyaa bal'oodha. Lafa Oromoon nu barbaadu hedduutu jira. Achittidha sochoona. Baga irra geessanii, baga irra aantanii, baga ittiin sin gahee, jajjabaadhaan siniin jedha. Ammanuman qaba. Fayyaa ta'a. Eebbifamtoonni jaallan Zoonii Lixaa Horroo Guduruus dirqama keenya jaalalaan itti seenne feedhii fi onnee guutuun raawwachaa wareegama yookiin bilisummaa jechuun waadaa seenuun dhaadannoo fi dhiichisaan sagantaa eebba isaanii bareechanii oolaniiru. Fuuldurri keenyi lola guddaatu jira. Isuman sila jalqaba irratti kaase, sabaaf sablammiin Itoophiyaa keessa jiru hundumti isaa hidhatee wal hidhachiiseera. Hidhatee kan waliin hidhachiisne saba Oromoo qofaa. Sabni kun ammoo nuutiin qabaa jechuudha. Sabni kun nuutiin qabaa, hanga lakkoofsa saba kanaa geenyee waan sabni kun nurraa eegu kennuufoo